godina jimmaatti lafa heektaara 1,400 fi 1,900 irratti bunni misoomaa jira. Mala aadaan oomishuu dabalatee walakkaan lafa godina jimmaa misoomaaf oolu bunaan akka misoome ragaan waajjira qonnaa godina kanaa kan mirkaneessu. Hojii misooma bunaa aadaan beekamu ammayyeessuun kilaasteraan oomishuun ammoo hojii dhiyeenya kana eegalee akka ta'etti himama. Aanaalee godina jimmaa oomisha bunaan hin beekamne keessattis bunni kilaasteraan misoomutti jira. Qonnaan bultoonni aanaalee Sigmoof Sattamaa dur buna bakka birootii bittaan argatan waggoota sadan darbanitti kilaasteraan misoomsu eegaluudha OBN'tti kan himan. Duraan akka kanatti mi'aan isaa nuun gallee. Isiidhuma yartuu boroo keessa fuunee dhaabbannee jara bira jara gibirinnaa kana biraa boroo keessa fuunee dhaabbannee isiin bareeddeenuma nutti tolte kana booda mootummaan keenya ashaaraa magariisaa jedhanii gaafa awaajanu lafattiidhuma isii lafa hektaara tokko nasii qaba lafattiidhuma kanarratti waa dhaabee misoomsuu qabaa jedheen kutadhee bara 2013 keessatti mana dhaabbaddee. Buna waa xiqqoodha kanan dhaabe duraan kanan dhaabe keessatti. Ammatti dhuma sanarraa faayidaa guddoo waan argeef ogeeyyiin kun bifa deebi'ee ogummaatiin gizee ammaa boqqoolloo kanaan dhaabaa jedhanii waan xiqqoorraa waan guddaa isaa argataa jirra. Ammaasii kunis immoo gizee akkasitti deebi'ee kilaasteeraan akkasitti dhaabamu kana akka waan ganaa yoo rabbi fedhe teenyee nyaannutti tamanneetiyyi itti jaallannee dhaabne. Kanumaafuu immoo har'a tuubitu jennee qabeenyaa guddaa kan gaafatu gizee keessatti tola gannu itti gammannee. Akkasitti kilaasteeraan dhaabnee akka faayidaa guddaa bor bakka makiinaatti achi ceene jechuu ni kajeela rabbiin kana jechuudha kan nu jaallannee jenna. Ammas biqiltuu bunaa kilaasteeraan dhaabuu eegalan. Kilaasteeraan bareechinee humna walii taane dallaa walii taane dallaa irraa cillee sadara dallaa lafa keenyatti naannessine dallaa walii taane numa dallaa walii ta'ee dallaa irraa balleessinee waluma jabeessinee gamaa gamanatti walqixxeessinee amma asirraa fagaatee jira ganama 40 wayii ballisnee. Kunooti akkasitti dhaabnee jirra jechuudha. Aanaalisti immoo Sattamaa dabalate godina jimmaatti bara kana lafa heektaara 1,350 irratti biqiltuun bunaa sagantaa ashaaraa magariisaa marsaar faffaan kilaasteraan dhaabbachaa jira. Biqiltuun bunaa 1,300,000 dhaabuun oomisha bunaa godinaa guddisuuf hojjetamaa akka jiru itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina jimmaa obbo Eliyaas Indiriis kan himan. Oomisha kanammoo bara kana toonii 1,100 fi toonii 90 bara kana argachuu qabneenneeti kan hojjechaa jiru. Kana keessaa gabaa giddu galeessaatti kan dhiyaatu yoo xinnaatti toonii 1,054 gabaa giddu galeessaa dhiyaatee sharafa biyya alaa fiduu qaba. Biyya alaatti ekspoort ta'uu qaba jennee waajjira daldalaa damee gabaa wajjin waliin qindoominaan kan hojjennu jira jechuudha. Hojiin ashaaraa magariisaa fi buna kilaasteraan misoomsuu xiyyeeffannaa addaan hojjetamaa akka jiru kan himan ammoo bulchaa ittaanaa godina jimmaa Buyyisuuf Shaarooti. Qaama ashaaraa magariisaa ta'ee dhaabbii buna kilaasteraati kan labsaa jirru. Kan labsaa jirru kun mataan isaa ammoo aanaan lama nuti irratti labsaa jirru aanaan Sigimootiif aanaan Sattamaa jedhamu kun biyya kanaan dura bunaan beekamu miti jechuudha. Kanaan dura oomisha midhaaniitii fi furdisa looniitiin akkasumas dammaani kan isaan beekamanu bunninuma biqilaayyuu jedhanii beekanu naannoon kun jechuudha. Garuu immoo yeroo dhiyoodhaasitti even qonnaan bulaan dhuunfaan hojjechuu qofatu hin taane akka amma argitan kana kilaastera babal'aa gurguddaa ta'ee fi yeroo dhaabboollis qophaa'ee maalis godhame guyyaa addaa labsineeti kan nuti jirru. Kanaanis hojiiwwan baay'ee boonsaadha kan hojjetamaa jiru jechuun danda'ama jechuudha.